جدي مالي لبوبي ابيدانا ننغوب وادينا كاي كنوسي نبا تقبل طلاد الله في بشانتي اني ورقيدا اني غتي جبيسا بربدان نبكس اتونا ميركسا بربادم ما قدر الرجالجزا ورقيني غبتا لكي غبتين فوكسا بفان غراچا لكي اني ورقيدا تيمتي بريدين تشلولكيبا بوكان يندورو بيلو لان دمبليو همنا كورچالي هارين نتاو الجنة جبانا نابد يوردمي ملي كون سوچو والو ترافمي تري بالن رادب ديكو غار نسيتا مرتين بلسو كوتو كي كرتا سلاو چولال تبك جيكي ارغو ديكو فغاتي دچي كي سجر غاف بوكانو فوكلليسي مرغو اني غرو مكا گمو جيتي ادكو فغاتي بشام بربادتي بال حالان هرچي فجرمكي يسفان گوغان سينتي اگاگو باقو تین فچاسے بکل چا سنی تو قراتین ملیونان گل چا گمبی کو راتے بیلین اللہ فیسو ریڈو گان کبکن ابدی افیلی اوپسن نیاچسو گاری گن ناب جدا اللہ یان دری رے اکنا مکانی انی سلمون ماہو ماہو اکمی تی رے اک اینیو یو اکو مکی اکو میسا جیسا گلتا ایم بے گدمیسا gurraacha ugogamo hiyummaatu nadorka haala jireenyaati nu waa dhabuu of harka muu bakka dhalotaatu daangessa koo imala mul'atan qabu'u haalotarra caala akkam eenyummaan koo hir'atee da'amee baay'ate hiramaa herregaanga kiyitiin zeeroon shallagama anoo abdiin sooradha nyaata koo egare kan in keessatti arge eenyummaa koo bare roobee caamu qorree ho'a fe dam dukkana akkamittiin yeroo duukaa gaararraa gurmuu har'aarra dhaabadheen boo fuulduratti ilaala saree duttuna riyusuu tan deemu akka gaalaa mukarra mugu ciisee qilleensaan hin dammaqu mana koo cirracha irratti gogaarriin hin kalaqu lakkii waraabuun yuusee dan jiksu qilleensa gufeen arraasu dhaabbannaa kootu jabaata lappee kootti abdii fe'een onneen koo mul'ata baata dandeettiin koon cabu hin dabu hin bosasus maaltu nyaata tarii ani har'a xomboree ta'een namaaf ergama waan qoonqoo dhabeen beelaan naagama uffannaan kan koo ijaaf hin tolu madaalli alaa kan namni ilaalu yookiin huuqqataa foon irra hin jirre wallaalaa doofaa homaa iyyuu hin barre tarii ani har'a ulaagaa namaan gajjallaan jira tolorra du'ee meeshaa gatamee tortoree taa'e kan bitaaf mirgaa rakkinni marse waanjoon jireenyaa gurmuusaa cabse kun hundi garuu naaf huuban ga'u abdiin koo kanaan laafeen daanga'u mul'atan qaba mul'ata dhugaa abdii jireenyaa hin siqne bakka deemsan eegales hin qabu tuqaa ariitiin fiiga ifa aduu duukaa jedhi malee akkamittiin abdii kutta galmaan ga'uuf kaayyoo baatta jedhi malee akkamittiin abdii kutta arra duutus bor jiraatta abdii sabalaachoo warra gamaaf gamana laalee harkistuu fi hirkistuu of biraa dhabuun abdii kutateef.